Dhugaadha, maqaan kiyya guutuun Muhammad Shukrii Jamaali. Shukrii Jamaal egaa waan maqaa isaatiin wal qabate waan ajaa'ibaa tokko, dubbii ajaa'ibaa tokko dubbatee jira. Kan waliin dhaggeeffannu ta'a. Mucattiin Masii jedhamtu kun yedduu kana amantii jijjiiruudhaan miidiyaa irratti dubbatamaa turte. Akkuma dhageessan isaan wal qabatee immoo namoonni tokko tokko Viidiyoon kee qullaan nu bukkee jira. Inni sallamtu taanaan viidiyoo kee sana gadi baasnaa. Waan akkasiitiin nama sossodaachisanii amantaa nama jijjiirsisuun baay'ee cubbuudha. Viidiyoo qullaa baafnaa, amantii si jijjiirte jechuudhaan dubbataa jiru. Dhugaa yoo dubbanna ta'e, viidiyoo qullaaf jedhee amantii ofii hin jijjiiru. ቤዛ ከፍተሽ ስጪ፣ ከፍተሽ ስጪ። Kun aadaa biyya eessaa tadaraa? Muka guddaa kan itti fixu. Assalamu alaikum, ashamar kafuunee hordoftootaaf kabajamtoota Oroo Show, akkam akkam naaf jirtu? Jiru jireenya aafiyaan akkam isinii jedha. Har'as viidiyoo kan biraatiin isiniif deebi'eetan jira. Akkuma beekamu viidiyoo bobbaarsoo bashannansiisuu kan fataa zana ittiin jennu isinii qabadhee dhufeetan jira. Yaa'u samoona kana immoo isin jalaa babbadaan jiru. Kunoo isinii deddeebi'aatan jira. Isinis akka viidiyoo keenyaan buhaara jirtan koomentii jalatti naaf babarreessaa jirtu jechaadha. Jaalala keessan fataa jedhaan jira, kolfaan jira gaafa jettanu jechaadha. Hedduu tokko na rifachiiftu. Maaliif haa ta'u, har'a immoo xiqqoo sagaleen koo sinii galee, maaliifi Arsenaaleedha mo'ate sinii galee hoo atuun jedhu kun sagaleen na cufamee amma akkan badaatti haasa'uun qabu sinii galee. Maaliifuu warreen gara chaanalii kanaatti haarawaa dhuftan subscribe gochuun dagatinaa, viidiyoo kana hundi keessanuu like gochuun dagatinaa, har'a danuu haasa'aan jiru. Kanaaf gara viidiyoo. Angudii kana reefin arga Oromoo. አበባዬ ሆይ፣ አበባዬ ሆይ፣ ባልንጀሮቼ ቁሙ በተራ፣ እንጨት ሰብሬ ቤት እስክሰራ። በስመ አብ ቅዱስ፣ ተው ወንድሜ፣ ቤት ነው ቤት ሂድ፣ ጥርስህን አሰራ እስቲ መጀመሪያ። የኔ ጌታ ቦምቢ afaan keessatti si haxammadanii si jalaa ፈነዳ አፍ ውስጥ። የኔ ጌታ አሁን አንተ ድዳም እና ሲንጀለን ሲደበረ አንተ እኮ ትክክለኛው ድዳም የሚለው ስድብ መግለጫ ዳም ጎፍትቸ እኮ ኢነገጣጣ ደግሞ ከአንተም ቢሶ ድፍረቲንኬ የለኝማ ጥርስም የለም እኮ ሚናጥር ብቻ ዳቲ እንጥልህ እኮ ታየ ጮጋራ ኬ keessa ሳዩ አርጊኔም ወንድሜ፣ ከአንተም ቢሶ አፋ ጀተ ደግሞ ጨቢ ሲያጨብሱ ጎጊቲ ወንድም። Ajaa'iba boolla jedhee ajaa'iba bareedduudha. ቤዛ ከፍተሽ ስጪ፣ ከፍተሽ ስጪ፣ ከፍተሽ ስጪ። አስጠራት፣ አስጠራት፣ ጥሩ አስጠራት። Muka isa guddaa kana eessatti kaa'uuf maraattu gaagga. Maa inni dara rabbeedhaati jechuun edde muka maali isayyuu marqaa qaban argitanuu, marqaa qaba, aadaa biyya eessaati wanta akkasii adaraa argitanii? Maa inni aadaa akkamiiti kun? Mee warri beektan koomentii jala nuu kaa'a. Muka isa guddaa kanatti. Mucaa madaamii kooteefan mucaa dahee jette obboleettiin kiyya tokko. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warreen amantaa biraallee shamaa harka fuune. Afaan gabaabseen isinitti himu, dubbicha akka madaamii baay'ee na rakkisa ture. Yeroo an fuulatti hin kennuun ture. Kostarraan itti jedha. Yeroo jarri jiran immoo natti bunaan jaratti hima jedheen sodaachisaanii ture. Akka tasaa guyyaa tokko jarri wal qabatanii ba'anii. Kan booda kilaasiitti ol na galee, kilaasii kiyya barrii qollofee na daffaree. Sana booda anis nan ulfaa'e. Takkitti na daffare sanaan mucaan garaatti naafe. Ulfi koo ji'a 2 gahe. Wanti kun guddatee qoricha naa fidi yookaan waan tokko naa fali, maalan godha jennaan, maal rakkoo qaba, mucaadhaa miti. Haa dhufu naan jedhe. Dura warra fuudhee gadhiise sababa ilmootiin. Kun isa bira ta'ee isii bira ta'ee adda hin baafanne, garuu ilmoo dhabuudhaan adda ba'ani jaartii isaa duraa wajjin. Sana booda mana haadhaatti gale. Gaafa gara dubbii kiyyatti deebi'u, ji'a 2 nagahee ulfi kiyya gaafan akkana jedhu, haadha lakutu kaa mucaa argameetii naan jedhe. Sana booda haadha isaatti hime. Innis Eega bartee booda tokko rakkoon hin jiru, hin deessaa, maal rakkina qaba naan jette. Sana booda na tankabaakkabuu qabanii. Eenyu? Haati mucaa. Garuu yeroo namni dhufu na dhoksu. Kanaan booda hin geenyeen geessee 9n booda mucaa kana da'e. Hospitaalattan da'ee dhufee galee. Attuma sana mucaa kee harma hin hoosistu naan jedhani. Fuudhanii manatti galanii. Sanaan booda tikkeettii naa kutanii mucaa koo fudhatanii. Tikkeettii kutanii si assaaffarra naan jedhani. Anis akkamitti mucaa kiyya dhiiseen deemu jedhee waywaadhe. Garuu waywaadhee wantan goone hin jiru, wantan godhe hin jiru. Kan dhaqee ayyar mangadiin na ga'ee tikkeettii naa mure, uffata koo qofa qabadhee, birrii harkatti naa kenne, birrii fooyyee harkatti naa kenne, biyyatti na deebise. Amma biyyan jira. Garuu sammuun koo likkii miti. Egga gaafan da'uuti sammuun kiyya wanti inni yaadu waa'ee mucaa sanaa qofa. Ani guyyaa nan boo'a. Sammuun kiyya nagaa miti. Nama barbaachuutti illee humna hin qabu. Waanan godhus narkaa badee jira. Wanni kun barumsa yoo isinii ta'e jedheen Roozii, wanni kun yoo ijoollee xiqqoo barsiise jedheetan sii qoode. Seenaa baay'ee nama gaddisiisudha. Laa hawla walaa quwwata illaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ijoolleen keenya wanta akkanaa yoo isin qunname, wanta akkanaa, wanti sodaachisaa yoo wayii yoo argitan, ammas kanan isiniin jedhu biirootti beeksisaa. Isinii galee sa'aatiin isin jettu wanti kun waggaa 4n duraa jette. Yeroo san akkanatti biiroonis babal'achuu dhiisuu danda'a. Wanti hunduu akka ammaa kanatti mijachuu dhiisuu danda'a. Ammas immoo wanta akkanaa wanti isin qunnamu tokko yoo jiraate dafaa biirootti beeksisaa, dafaa Itoophiyaatti dawwala, hatattamaan mana sanaa ba'a. Dhaamsi jiru kanuma. Wanti sun sirraa hubaate warraa barattu jedhee yaada. Galatoomaa, ulfaadha. Wanti kun namoota hedduudhaaf barumsa ta'a. Keessattuu ijoollee biyya ormaa deemuudhaaf as biyya keessa maraatanii maatii waan meeqa gurgursiisanii asii ka'anu jechaadha. Maaliif biyya ormaa yookaan namaa mijaa'uuf yookaan namaa mijaa'uu dhiisuuf yookaan rakkina akkasii keessas seenuu danda'u. Keessattuu waan Dubaay irratti godhamaa jiru waan hedduu tokko nama gaddisiisu dhagahaa jirra jechaadha. Wanta akkasiis ijoollee keenya irratti mudatee arguu irraa wanti nama gaddisiisu hin jiru. Hedduu tokko nama rifachiisa, garuu immoo osoo haala dandeessaniin of eeggattanii, wanta kana immoo akkuma isin jette biirootti beeksistanii gaariidhaan jedha akka yaada kiyyaatti jechaadha. Maaliif viidiyoon kana fiduun namoota hedduudhaaf barumsa ta'a jedhee yaada. Dhugaadha, maqaan kiyya guutuun Muhammad Shukrii Jamaali. Maal jechuudha? Muhammad Shukrii. Muhammad maqaa keetii, Shukriin maqaa abbaa keetii, Jamaal maqaa akaakayyuu keetii? Faranjii jijjiire, maqaa warra Muhammad Shukrii olii jira ture. Ah, Muhammad Shukur. Muhammad Shukrii Jamaal ture. Muhammad Shukrii Jamaal. Akkuma Muhammad Saanii fa'a maal jedhan? Muhammad Saanii akkas fa'a san Muhammad Shukrii jedhu san addaan baastee jarri namichi kun maqaa lama qabaa itti fakkaate na fakkaate. Maqama lama wal qabsiisee barreessitee akkas ta'e. Space itti kennuu wallaalee. So akkatti hin beeku. Paaspoortiin kee kasiiti akkasuma Muhammad Shukrii Jamaal jedha. Achi yeroo dhaqu numan sirreessa, garuu an waan godheef hin qaba, garuu Shukrii Jamaal wanni hin baaseef. Faranjiin Muhammad Shukrii addaan baafte. Nuyyuu Muhammad waan jedhu dhageenyee hin beeknu. Eessa ture Muhammad maqaan fuuldura jiru kun? Yaa, albama kiyya jalqabaa yeroo hojjedhu sani gaaf tokko kophaa kee taa'ee poostarri hojjetamuuf, design suuraa ka'ee design hojjetamuu fi maqaan Muhammad jedhu kun akka malee na yaachise, beektaa. Maqaa hedduu jaaladhu, hedduu kabaju, ani amantiin kiyya Muslima. Because Nabi Muhammad gartee sallallahu alaihi wasallam gartee nabiyyiidha jechuun natti ulfaate fuudhee albama kaastarra barreessuun jechuun. Maqaa Muhammad jiraachuu danda'a, warroonni akkas sirban garuu dhiifama naa godhani. Maqaa Muhammad jedhu qabadhee sirbuun xiqqoo na ulfaatee ture. Maqaa ergamaa Rabbii qabattee sirbuun natti ulfaate. Sirbituu jedhamtee achirratti jedhu maqaa natti baasuun. Ulfaatee maqaa Muhammad jedhu irraa mure. Irraa mureet Shukrii qofa godhe jechuudha stage name kiyya. Oh, sumatu irraa murate. Anatu godhe, numaa eega poostarri bahee maatiin kiyya hundi. Oh, abbaan kee arganii eegasi? Kiyyallee maa irraa murillee irraa murii maqama. Eegan maqaa sii baase Mahammad Shukriif murte. Murte. Jamaalillee irraa murte. Jennaan lakki irraa akkasii miti baabaa kiyya maqaa nabiyyee guddaa gana ga'u sirba irra baasuu waan hin barbaadiniif jennaan na eebbisee iyyuu ulfaadhu naan jedhe. Because sirban deeggaru inni abbaan kee rabbi rahmata haa godhuufi. Waan akkasii ture. Yeroo hedduu dhiibbaan irratti uumee ture maqaan kun. Gara biraatiin osoo hin taane yeroo amma imbaasii gara garaa seenuu hojiidhaaf. Paaspoortii kee yeroo ilaalan Muhammad Shukrii Jamaal jedha. Maqaan kee immoo Yeroo masii yuutuubiin kee everything Shukrii Jamaal jedha. Shukrii Jamaal. Kuni Shukriidha. Kuni maal yeroo na gaafatan. Yaa kun stage name dha. Maqaa sirba kiyyaati. Kuni maqaa paaspoortii kiyyaati. Ammoo mirga qaba. Because stage name waan jedhamu jira. Biyyi faranjii wallistoonni hedduun maqaa isaanii sirriitiin miti kan Miti kaama stage name waamaman. Qaban yaa. Maqaa ittiin sirbaan ittiin beekaman qaban. Kanaaf atis bakka dhageettee yoo tana isaasitti oofisa wayii deemee kolfaa turanii hojii wayii ficcisiisuudhaaf deemee tana maamma paaspoortiin keetii miti nafa shukrii kee barbaanne naan jedhee. Waan paaspoortii fa'aa wal jijjiirtee fatti Itti fakkaatee jechuudha. Lakki kiyya jedheen kolfaa turan. Amma maqaan kee yeroo sadii ta'ee jechuudha. Duraanii Mahammad Shukrii Jamaal. Jamaal jedhamtee biyyaa dhufte. Paaspoortiin kee biyya kanaallee Mahammad Shukrii jedheetu jira. Akkasi. Ati immoo gaafa wallee eegaltee immoo wallisaa taatu immoo ofumaa Mahammad sana irraa murtee Shukrii Jamaal immoo gootee jechuudha. Amma immoo gaafa UK'tti dhaqxee UK'tti immoo process gochuu jalqabdu. Faranjiin Shukrii fi Mahammad kun dogoggoraa walitti maxxane jettee ammallee addaan Adda baafte. Kanaaf akka faranjiitti ammati Mahammad qofaa jechuudha. Muhammad Shukriilee yaa. miti. Yaa. Muhammad yaa Muhammadiin na beekan achiteetti adiin. Dhiibbaa sirratti fide qabaa garuu. Aboo rabbiinis waanumaan san godheef na gargaare na fakkaata. Really waan ajaa'iba sitti ta'u. Embaasii wallistoota hedduu ta'anii seennee sila maqaa kiyya wrong qabame. Asumattuu jechuun asitti Muhammad Shukrii Jamaal jedhamee wal qabataas ta'u. Seennee kiyya kun ka maqaa iyyuu wrong wannoo qabu kana anatu viizaa dura argata wallistoota keenya dura malee argaa jiraniin beekan. Ajaa'iba. Afur shan taanii seenneet. Viizaa Ameerikaallee argattee Viizaa deemte. Ameerikaallee nama shan taanii seennee anaa dura dhahame jara kuffisanii. Ajaa'iba. Yeroo lamaffaa jara dhahan. Na yeroo tokko tokko I think wanni dhugaa onnee keetirraa gootu si gargaara beekta. Rabbi waan san maaliif akka godheef ni beeka. Ni beeka of course. Kanaaf yeroo imbaasiis dhaqu na gaafatanii okay. Reasonas jechuun kanaaf kun yeroo akkuma isin jedhe kanan jedhaan. Akkuma namni yeroo kun warri qabsaa'onni kuni An Shukriin kun baay'ee sirriitti naa ta'e. Baay'ee gara yeroo jalqabanni Muhammad Shukrii Jamaal yeroo inni jedhu Muhammad kan jedhu kun maqaa sirbaatiif akka inni hin madaalle nan beeka anis. Kanaafan dura bu'ee yeroo inni Muhammad Shukrii Jamaal jedhu bakka Muhammad inni sun qalbii atuma inni kanarratti fakkeenya miidiyaa kanarratti hin dubbanne kun qalbii isaa keessa dhufeennaan akkas jedhee jedhuufan ture baay'ee hedduu tokko namatti tola wallaahi asirratti kabaja siif qabna yaa'u nama ta'e namni dogoggora dhabe hin jiru rabbi harii keenya hunda keenya yoo qajeelchu ajaa'ibuma. Samoona kana immoo kan girrigirrii kaase viidiyoo masii muslima ta'uu isiitiin wal qabatee jechaadha. Tokko tokko maal jedhaa jiru amantii sossodaachisanii viidiyoo qullaa kee baasna jedhanii amantii si jijjiirsisna jechuudhaan odeeffamaa jira jechuudha. Kanaan wal qabatee immoo baay'ee amantiidhaan osoo wal qabsiisuu dhiiftanii gaariidha. Viidiyoon kee qullaan nu bukkee jira. Inni sallamtu taanaan viidiyoo kee sana gadi baasna. Waan akkasiitiin nama sossodaachisanii amantaa nama jijjiirsisuun baay'ee cubbuudha. Warri Ortodoksiis immoo viidiyoon ishee nu bira jira yoo barbaanne ofitti achi as hin deebisnaa jechaa jiru. Ulfaata. Baay'ee viidiyoon qullaa bahuun waan addaa miti ijoollee keenya irraa jechaadha. Kanaan duras hedduu tokko bahaara. Viidiyoo qullaa immoo bakka feetaniitti erginaa akkas akkas jedhamee turame jechaadha. Kun viidiyoo qullaa bahuun sun waa'ee amantiitiin miti. Namni viidiyoo osoo waan harii beeku osoo yeroo kana keessa beeku namni viidiyoo yeroo kana kaasee ergu silumaa ofumaa isaatii sheexana jechaadha. Kanaaf meesaaleen immoo waan tokko tokko kanarratti jejjettee dhaggeeffannee walitti deebina. የራቁት ቪዲዮ ለወንድ ልካችሁ ሊያዋርዳችሁ ሲል ከሰው አፍ አመልጣለሁ ብላችሁ በእስልምና ክርስትና ላይ ያለሽ ያደረግሽው በሙሉ ረሕመት ይደረግልሻል እንደ ሕፃን ትሆኛለሽ ስለተባለ ብቻ ማንም አፉን ልከፍትባችሁ ስለማይችል ብቻ ወደ እስልምና ምትመጡ ወንድን አፍቅራችሁ ለወንድ ብላችሁ ወደ እስልምና ምትመጡ አላህ እድሜያችሁን ያሳጥር። ለምንም ምክንያት ወደ እስልምና የምትመጡ አላህ እድሜያችሁን ያሳጥር። የፈራሁት ነገር ይኖራል አለ። በጣም ፈርቻለሁ። እንዲህ ከሆነ ግን ወላሂ ልአዚም አንላቀቅም። ገና ለገና ሙስሊም በእስልምና ምንም ትላንትና ያደረግሽው አትጠየቅም፣ ሰው ምንም ነገር ሊልሽ አይችልም ስለተባለ ብቻ እስልምናን ሳትወጂ ሳትቀበይ፣ አይ ይሄ የእውነት መንገድ ነው፣ እኔ ያለሁበት እምነት ስህተት ነበረ ብለሽ ሳታምኚ የምትመጪ ከሆነ አፈር ያስበላሽ ደቼቢ። አንላቀቃትም፣ አላህም አይለቅሽም። ሲጀመር የእውነት ሙስሊም አልሆንሽም። አንብበሽ እውነትና ውሸቱን ሀሴቱን ለይተሽ ካልመጣሽ ሲጀመር ሙስሊም አይደለሽም። ሲጀመር አንቺ ከዱንያ አፍ ከሰው ወሬ ልታመልጪ ብለሽ እንጂ እስልምናን ወደሽ ካልሆነ እናቴን እንሳኝ። እኔ ወላሂ እኔ ለምን እንደሆነ አላቅም። አለቃችሁም እንዲህ የሚያደርግ ሰው ካለ ወላሂ እኔ ጭንቅላቴ ልፈንዳ ነው። ብቻ እውነት ይሁን። Akkuma argitan egaa isheenis aariidhaan dubbataa jirti. Maaliif oduu garaa garaatu jira jechaadha. Mucattiin sigaa kanaan dura an amantii koon jijjiiru jechuudhaan turte. Hamma amantii jijjiiruutti wal qabate viidiyoon qullaansii jira jechuudhaan ijoolleen tokko tokko irratti oduun taane fiisaa jiru jechaadha. Mucattiin immoo sii kanadha. የኔ ቆንጆ፣ ነገሮችን ባላየ ለማለፍ ልመጂ። የማይጠቅሙሽን ነገሮች፣ በህይወትሽ ላይ ምንም የማይጨምርና የማይቀንሱ ነገሮችን በመዝለል ላይ በርቺ። ትተሽ ላለፍሻቸው ነገሮች ዙረሽ Suuraan kun immoo akka waan gallery keessaatti screenshot godhametti akkasitti post godhamee jira. Isa kanaan sossodaachisaa jiru jedhanii abbaan waan godhe of beeka. Baay'ee wama namni tokko amantii keessaa ba'eef, namni tokko amantiitti dabalameef amantii wanti inni tuqamuuf hin jiru. Anyway, viidiyoon irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isin jechuudha isin bohaarsiisin gammachiisee yaada keessan comment jalatti barreessuun dagatina. Haga viidiyoo kabiraatii wal deebinutti Oroo Show, bye.